harka fuun akkam jirtu loltootaa fi maatii waldaa hojii gamtaa keenya odeeffannoo wanta darbaniif qaban isin biraan geenyaa duraan dursee dulee jiru. Waldaan hojii gamtaa qusannaa fi liqii maallaqaa waaqni biyya Ameerikaa isteetii Boostonitti alaabaa Itoophiyaa kabajaan akka ol balleelli'uu dandeessiseera. Waldaan hojii gamtaa qusannaa fi liqii maallaqaa waaqni maatii misirrootaa lubbuun isaanii darbee fuusa inshuraansii liqii xixiqqaa kenneera. Oduuwwan kanneen hojii naannatoo mangistuutiin hanga turtii keenya xumuraatti nu waliin tura. Waldaan hojii gamtaa qusannaa fi liqii maallaqaa waaqni tajaajila yeroo isaa fakkaattu kennuun biyya keenya bira darbee akka addunyaatti beekamtii horachuu dhufuudhaan miseensa waldaalee hojii gamtaa idila addunyaa ta'uudhaan muuxannoo adda addaa wal geddaruudhaan of guddisaa akka jiru ni beekama. Kanaanis adoolessa 14/2016 walgahii mana maree waldaalee hojii gamtaa addunyaa isteetii Boostonitti gaggeeffame irratti sababa hundeessaa fi hojii gaggeessaa waldaa hojii gamtaa qusannaa fi liqii maallaqaa waaqni obbo Zarihuun Shallamaatiin alaabaan Itoophiyaa wal kafamee balali'uu danda'eera. Biyyi keenya Itoophiyaan fiigicha qofaan osoo hin taane dhaabbata sababa abbaa mul'ataa obbo Zarihuun Shallamaa fi miseensota 41 walitti hundeeffame sababa waldaa hojii gamtaa qusannaa fi liqii maallaqaa waaqniin Itoophiyaan biyyoota addunyaa hedduu biratti kabajaan waamamuu dandeesseetti. Alaabaan ishiis ol balali'ee waltajjii idila addunyaa irratti kabajaan taa'ee jira. Kanaanis maatii waldaa hojii gamtaa waaqni miseensota ogeeyyee fi hayyoota akkasumas abbootii waldaalee hojii gamtaa kaayyoo waldaa hojii gamtaa qusannaa fi liqii maallaqaa waaqni biyya keenya keessatti dhugoomsuuf gumaacha guddaa gumaachan bara gammaddan isiniin jedha. Waldaan hojii gamtaa qusannaa fi liqii maallaqaa waaqni adoolessa 8/13/2016 miseensota 210 liqii qarshii miliyoona 214 ol kennuunsaa beeksiseera. Waldaan hojii gamtaa qusannaa fi liqii maallaqaa waaqni miseensota 525 qusatanii ulaagaa liqii guutaniif torbee darbe keessatti liqii kan kenname yoo ta'u hammi qarshii liqii raabsamaa jirus kan yeroowwan darbaniirraa kan dabale ta'uu saabsameera. Waldaan hojii gamtaa qusannaa fi liqii maallaqaa waaqni adoolessa 8/13 guyyoota hin jiran qofa keessatti miseensota isaa 210 ta'anii liqii hawaasummaatiif, liqii daldalaatiif, liqii bittaa ijaarsa haaromsa manaatiif akkasumas liqii konkolaataatiif walumaa galatti qarshii miliyoona 214 ol miseensota isaatiif liqii akka kenname itti aanaa hojii gaggeessaa waldaa hojii gamtaa qusannaa fi liqii maallaqaa waaqni obbo Dhaabaa Gaaddisaa ibsaniiru. Obbo Dhaabaa miseensota ijaa adoolessaa liqiif galmaa ilaalchisee sanada isaanii saffisa danda'ame ilaalamee liqiin akka dhaqqabuuf ni taasifna jechuun kana boodas galmee liqii yeroodhaa yerootti kan itti fufu ta'uu isaa hubachiisaniiru. 8-13 በነበረው ጊዜ ውስጥ ለህብረት ስራ ማህበሩ አባላቶቻችን አዶለሰ ሰደቲ አንጋ አዶለሰ 13 ሚሴንሰ ከኛ ዲበለማፍ ኩዳኒፍ ለቂ ቀርሺ ሚሊዮን ዲበለማፍ ኩዳፍሪ ኦል ከኑን ደንዳ አሜራ ከነከሳስ ለቂ አዋሱማፍ ለቂ ደልዳላፍ ለቂ ኮንኮላታ መናፍ ኮንኮላታ ደልዳላቲፍ ለቂን ከነሙ ደንዳ አሜራ አኩማ ካናንዶ ኢፕስኔት ለቂን ሚሴንሶ ተከኛ ፍራፕሲኑ የሮዳ የሮት ደበላዱ ፌራ ካናኒስ ሚሴንሶ ኒጂያ አዶለሰ ገልሞፍተኒ ለቂ የገቻ ጅርተን saffisa danda'amuun sanada keessan ilaallee liqii keessan akka fudhattan ni hojjenna. Galmeewwan gara fuulduraa ilaalchisees miseensonni galmee ji'a ji'aan taasifamu irratti hirmaachuuf karoorfattan qusannaa keessan ji'a ji'aa addaan osoo hin kutin akka qusattan isin hubachiifna. Waldaan hojii gamtaa qusannaa fi liqii maallaqaa waaqni maatii miseensota lubbuun isaanii darbee fuusa inshuraansii liqii xixiqqaa kenneera. Waldaan hojii gamtaa kun erga hundeeffame kaasee waggoota 17 darbaniif miseensota isaatiif yeroo rakkinaatti deeggaraa ta'ee kaayyoo isaaniitiif ka'umsa ta'ee hojjechaa tureera. Waldaan hojii gamtaa waaqni qusannaa fi liqii maallaqaa irra darbee miseensota isaatiif karaawwan adda addaa tajaajila kennaa jira. Tajaajila isaa keessaa tokko uwwisa inshuraansii liqii xixiqqaa yoo ta'u kunis miseensonni liqii fudhatan irraa dhibbantaa tokko kan kuufamu yoo ta'u yeroo liqeeffattoonni lubbuun isaanii darbu liqiin fudhatan maatii miseensichaaf akka hin dabarre ni taasifama kan jedhan gargaaraa itti aanaa hojii raawwachiisaa gosa opereeshinii fi hoogganaa kutaa komii kan ta'an obbo Masfin Baqqalaati. Kunis miseensa kan turte aadde Indaalcha Asaffaa lubbuun isaanii waan darbeef ilmi isaanii alaa seeraa ta'ee uwwisa inshuraansii jireenyaa irraa fayyadamoo ta'uu akka danda'e ibsaniiru. ሰጣቸው አገልግሎት መካከል አንዱ የሆነውን አነስተኛ የመድን ሽፋን አገልግሎት ይሆናል። እንግዲህ የህብረት ስራ ወልዳ ወጂ ገምታ ከኝ ተጃጅሎ ተከኖ ጭነት ተጃጅለ ውዊሳ ኢንሹራንሲ ኒከና ሚሴንሶን የሮሊቂ ፍረተን ዲባንታን ቶክ ሙራሜኒ ኩፈማ ካናኒስ ሚሴንስ ከኝ አንድ እንዳልከ ሰፋ ቁሰና ቁሰተን ሼሪ ቢተን ሁንደ ገረ አሎተ ሴር ኢሳኒ ኢልማ ኢሳኒ በለታ ሚካስ ተዘራቲፍ ገሊታ ሲብኔራ ilmi aadde Indaalcha Asaffaa kan ta'ee fi fayyadamaa uwwisa inshuraansii jireenyaa kan ta'e barataa Miikiyaas Tazarraa tajaajila kana argachuu jireenya isaa jijjiiree tasgabbiin akka baratu kan isa deeggaru ta'uusaa himeera. Simii Miikiyaas Tazarraa ibbalaa. Maqaan koo Miikiyaas Tazarraa jedhama. Mucaa jalqabaa Indaalcha Asaffaati. Haati kiyyaa waaqirraa liqii fudhattee turte. Ani kana hin beekun ture. Yeroo mana geeddarru ture dabtara ishee kanan arge. Yeroo dhuma sanatti gara waaqni dhufeen gaafannaan rakkoo kiyyaaf furmaata akkanaa kennan natti himan. Yeroo ammaa liqiin kiyya haqamee qusannaa haadha kiyyaas fudhadheera
kanafis awaj eddu galate fachun barbada oso awaj de garsa kana na tasi subate ani barata kuta kula lamati bernota ke yerrat ibba fidature barata mikiasif manasa wanta if yero barbade timsete un dufe mirgab maha isa itfufu akarendo ibsudan gaddesan tilagami maka walda wajigam taqutanna filiki malaka awajin jajjabina kawuf ibsaniru Odotso tafi mati walda wajigam takenyo defno woni ro garagara tim dalewa sumakenyo gubat sembrangenyo kodoftani fi yadekesana kanuf kenten kamajan singkapan